Ilmaan Oromoo hadaraa warri viidiyoo kana ilaaltan hundi share godhaadha. Yaa obboleeyyan kiyya, Oromummaa yoo walii qabaanne, dhuguma saniin yoo Oromummaa walii qabaannu taate, viidiyoo kana share godhaatii obboleeyyan keenya kan biyya tana jirtan, kan biyya Arabaa jirtan, kan biyya alaa jirtan, kan biyya feetan maaliif hin jiraanne, arraan tana obboleeyyan keenya kan akka gargaartaniin fedha. Rabbuma keessanii jettanii fi ammas Oromummaa teessaniif jettanii akka ijoollee tana gargaartaniin fedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Umkaanoos, akkuma obboleeyyan kiyyaa nagee qabdanii, fayyaa qabdanii, akka isin nagee qabdan abdiin sirraa qaba. Akkuma beekamu gaadiyoo tana adda bannee jirra. Maaliif baddanii sun keessan hin oolamu, waan nuti banneef namni harki irra guddaan quba qaban fakkaata. Ijoollee amantamanidha keessatti nama 450 ol kan ta'u gubame saniif hiriira bahuu jirra jechuudha. Hulaa yoonni duratti hiriira bahuudha jirra. Hiriira san baanee guyyaa 20 kan caalu gizee hiriira baanee teenye, hiriira sana osoo nuti itti fufuu jirru, uummanni yoonnidha hulaa san duraa, yoonni osoo hin ta'in uummanni biyya kana bulchu hulaa san duraa kaa'aadhaan nuun jaanii, hin kaanuu jennee sa'a 24 nuu kennanii, hin kaanu yaadeen irratti warri ilmaan qabu tokko tokko keessaa galee fi warra gale malee, warra hin kaanu jee achi bulee dhufanii ganama walitti qabanii makiinaa irratti dirqiidhaan sa'aatii 12 makiinarra guuranii kutaniini jechuudha. Obboleeyyan kiyya, hogguu kutanii fuudhanii magaalaan geessine, biyyatti hin galchine, biyya biraa hin geessine, fuudhaniiti gaara keessa gannaqan. Gaarri isaan itti gannaqan kun daangaa Adanii fi Sanaa hedduu jiru. Daangaa Adanii fi Sanaa hedduu jiru gannaqanii jechuudha. Ijoolleen tunis waan keeshaa qabdu waliin babaasteeti, ijoollee shamarraniitii fi warreewwan daa'immaniitii fi akka waan nama umriidhaan gurguddaa kan hedduu miilaan deemuu hin dandeenye baasa waliin babaasanii kireessanii fi irra kaayanii ilaa hanga magaalaa Adan seenanii jechuudha. Rakkoota hunda Rabbi keessaa baaseeti akkasitti magaalaa Adan seenanii jechuu isaan hundinuu. Sanboodallee viidiyoolee hedduu malu jiran live irratti jechuudha ni agartanii warri irra guddaa fi biyya gubbatti. Illee share godhutti hin jira, Feesbuuka keessatti illee argachuu ni dandeessanii jechuudha haala isaan irra jiran. Ammaan tana obboleen kiyyaa, wanni viidiyoo kana ol bahee maleef maali jechuun keessan, viidiyoo kana obboleen keenya kaachee jiran san yoonniin Adan tun sababa koroonaati jecha cufaadha. Sila yoonni achi san banaa taatee dhiiroo furmaata ni godhanii fi kana kana inni ni yaadna. Isaan san warri guyyaa ganama san qabamee wali qabamee makiina guuramee kute nama 300 ni taha. Sani caala ammaas daranaatu amma ilaa hanga ammaan tanatti magaalaa keessaa nama wali qabu jiranii. Ilaa hanga ammaan tana magaalaa keessaa waan nama wali qabu jiraniif jecha namni irra guddaa irra guddaa irra guddaadhaan dhaqaa jira jechuudha. Guyyaarraa makiinaan lama sadii ni dheettee jechuu yoo akkam xiqqaatee dhaqanii Adan geessan osoo hin taane gaara keessa ganna kan ijoolleen miilaan deemteetuma makiinaa yoo Rabbi nasiibee reebis kadhachaa Adan seenti. Yoonni koronaa jecha cufaadha, waan kana irratti hojjechuutti hin jiran obboleeyyan keenya ilmaan Oromoodhaatii fi Araballee haa ta'u kan Adan jiran. Ijoollee tana laakiin waan danda'aniin waliin babaasanii khubzii kana kana, laaqana kana kana wanta nyaachisu jiran akkuma agartanitti. Namni garuutu guyyaa digdamii meeqa guutuu yoonni dura bahee hiriira bahuu jiru maallaqa keessaa qabaateeti wayiin godhataa, takka immoo nyaataan, takka immoo ilmi ofiitii aannan bitaa jechuu hin dandeenyu. Obboleeyyan keenya, namni riyaala takka keessarraa qabu hin jiru. Wanni yaraan tan ol bahee viidiyoo kana mareef takka gargaarsallee gargaarsa jee hin beeku, laakiin arraan tana dirqama Oromummaadha, dirqama ilmaan Oromoodha. Bakka jirtanii kan irra wayyaa tahee kan biyya Arabaa keessa jiru, kan biyya alaa jiru, ijoollee tana akka isin gargaartan fedheetiin viidiyoo kana maree fi maaliif yoo jettan, yoo yoonni banaa taate garaa gabullee yoonni san dura rafan yoonni saniitu harkaa yoonni san gargaaruu hin ooltu jenneeti yaalla. Laakiin achi agabuu dura ta'an jechuudha. Laakiin ammaan tana yoonni koronaa jecha cufaadha jechuudha ta'adanillee. Laakiin rakkina isaanii kana akiid numa dhagayanii furmaata Rabbiin haa fiduuf jettanii akka du'aa gootaniif hin fedha. Dabalatee san caalaa warri Feesbuuka qabu kana kana sagalee akka taataniif hin fedha. Kan sadaffaadha immoo obboleeyyan keenya kan biyya tana jirtan, kan biyya Arabaa jirtan, kan biyya alaa jirtan, kan biyya feetan maaliif hin jiraanne, arraan tana obboleeyyan keenya kan akka gargaartaniin fedha. Rabbuma keessanii jettanii fi ammas Oromummaa teessaniif jettanii akka ijoollee tana gargaartaniin fedha. Maaliif, ijoolleen tun arraan tana gargaarsa guddaa dhafeetii gaafa yoonni Adan dura jirtu, yoonni Sanaa dura gaafa hiriira bahu jirru Akka fedhan taanuu mana qulfaa takka kireeffatanii maaliif hin qabaanne mana san qaban katti ol seenanii huccuurraa jijjiirratan karaashin illee ta'u waan takka tarraa nyaatan tarraa dhugan mana ni qabanii jechuu gaafa as jiran halkanii guyyaa dhiiga ilmaan Oromooti ijaanii achitti haa ba'anii malee. Laakiin har'aan tana walitti qabamaniiti alaa fi mana kan qabu kasumni shilingii qabu sumni shilingii inni qabu san mana keessaa osoo hin fudhatin akkasitti uummanni uleedhaan reebanii qawwee itti dhahanii boombii haaraatti darbanii walitti qabanii karaa adan jiran jechuudha. Adan sanii ammoo bakka takka mana jaanii ol seenan hin qaban huccuu takka jijjiiratan hin qaban warreen daa'imman qabus warreen daa'imman qabu keessa jiru san waan takka wanni isaan ijoollee isaaniitiif aannanii bitan hin qaban abdiin qaba silaarraan tana anis isaan keessa jiraadhee rakkina kana namni rakkoon dabarsin namni rakkatu namatti hin fakkaatu laakiin rakkoo waa hedduu waan jireenya keenya keessatti dabarsinee jirruuf haala isaan keessa jiran waan argu jirruuf ijoollee shamarranii taachireete waan bilbilee bilbilaa wal quba qabnuuf ijoollee dargaggeessaa taachirtu waan bilbilaa wal quba qabnuuf fi ijoollee isaan maranii gallakkisan waan argu jirruuf isaan rakkina guddaa keessa jiran aduu keessa jiran agartan bakka isaan jiran san guyyaa kana guutuu ulaayoonni dura taa'u jiran silaa sanaa kana jiraataniillee xiqqaatullee isaan hundi warra mana qabu jechuudha nama tokko qulfa takkallee nama lama walitti galan hundinuu warra mana qabu mana isaanii sanitti ol deebi'aniiti agabuu yoo ciisanillee aduma san jalaa illee taatu mana isaanii keessa dhokatanii jechuudha. Arraan tan ilmaan Oromoo hadaraa warri viidiyoo kana ilaaltan hundi sheer godhaadha yaa obboleeyyan kiyya Oromummaa yoo walitti qabaanne dhuguma saniin yoo Oromummaa walitti qabaannu taate viidiyoo kana sheer godhaatii obboleeyyan keenya kan adan hulaayoonni dura jiru arraan tana kun guyyaa afuraffaa moo shanaffaa isaaniiti aduu keessa jiran yoo as jiraatan mana qabanii achi waan jiraniif alaa fi manatti ol seenan hin qabanii achi hulaayoonni dura karaa guddaa makiinaan asiin baatu isaan as daa'imman isaanii ijoollee shamarraniitiis daa'imman isaaniitii wajjin namni akka umriidhaan nama gurguddaatiis karaa sanirraa aduu keessa dhukkee hojjechiisu jiranii yoonii fi qarshii takka qabaatte qarshii takkitti qabdu saniin arraan tana ijoollee tana yoo gargaarte isaaniif waan guddaadha isaaniif yoonii fi hiraataan bitatan waan guddaa gahaa fi daa'ima qabummoo yoonii fi aannan daa'ima isaatiif kan bituuf tahee ijoollee dhiiraa tahaati jalaa haftee ifiif daa'ima asirra baatee deemuu hundaa jira jechuudha viidiyoo kana agartanii jirtan na fakkaata. Dhumarra viidiyoo kana isiniifin kaaya viidiyoo haala isaan itti keessa jiranii hadaraa Oromummaadhaa bakka jirtanii xiqqoodhaan je'inaa bakka jirtanii ijoollee teenya tana gargaaraadha. Tanumaan isiniin jechuu fedha yoonii fi kiishaa qabaattanii maallaqaan hin gargaarrellee sagalee tahaaf bakka jirtanii sagalee tahaaf gargaaraa. Maaliif Oromoo yoonii fi yeroo akkana kana wal cinaa hin dhaabbanne gaafa wal cinaa dhaabbattu hin qabdu isiniin jechuu fedheeti ijoollee teenya ta'a yoonni jala jirtu gaafa sanaa jiran gargaarsatti naa jaman alaa mana xiqqaa ni qabanii xiqqaattullee laakiin har'aan tana alaa fi mana qaban sun keessaa is ba'aniiti karaarra galuu jiranii jechuu gaafas illee akkasuma karaarra galuu jiranii laakiin yoonii fi ichi duraa ol galan bakka itti galan ni qaban amma ichi duraa ol galan bakka itti galan hin qabanii inshaallah rabbiin karaa yoonniitiin illee furmaataa fiduuf jaa du'aayii godhaa san caalaa isin waan qabdanii sumunii shilingii qabdaniin hadaraa Oromummaadhaa ijoollee sana akka gargaartaniin isin gaafadha. Dabalatee ijoollee teenya walloo ilmaan Oromoodhaa kan walloo dhodhumu jiran rabbiin inshaallah irraa baraaruu gizee waa'ee isaanii kana dubbadhee biyya keessattis rakkina guddaa keessa irraa biyya namaattis rakkina guddaa keessa irraa gizeenii fi waa'ee walloo kanatti yaadadhee waan inni irraa dubbadhu sin beeku laakiin inshaallah mee ilmaan Oromoo kana rabbiin bakka hundattuu rakkina keessa jirraa rakkina kana keessaa rabbi nu haa baasu jaati du'aayee waliif godhaa yaa obboleeyyan kiyya waan qabdanii wal cinaa dhaabbadhaa ka waan qabne sagalee waliif tahaa ijoollee teenya ta ilmaan Oromoo ta biyya keessa jirtuu fi ta biyya namaa jirtuufis du'aayee godhaa warra walloo kabilaashitti akkana dhiigni isaanii dhangala'ee dhumu jiru kanallee rabbiin lola kana irraa haa dhaabu inshaallah booddeen teenya injifannoo rabbiin haa godhu rabbiin isaan injifachiisee rabbiin nu haa gammachiisu inshaallah yoo nuti illee bilisummaa harku baanne ilmaan keenya rabbi bilisummaa agarsiisu irra caalaa wanni viidiyoo kana mareef du'aayee akka ijoollee wallootiif gootan du'aayee akka ilmaan Oromoo biyya hunda keessa jirtuuf gootan du'aayiidhaan qacaalee waa keessaa qabaatee waan keessaa qabdaniin akka ijoollee tana gargaartaniin isin gaafadha ta wallootillee akka gargaartaniin isin gaafadha isaanilleen manni irra gubachuu jira ka gabbee hedduu jira nama fitu jira waan meeshaan bitatan tana tanallee taatu gargaarsa walloodhaaf akka gootan ammallee godhamu jiraniin beekaa ammallee akka itti fuftan akka abdii irraa muran isin gaafadha ijoollee adan ammoo yoo inni jala jirtu hadaraa rabbi keessaniitiif gargaaraan isiniin ja'a feesbuuka liinkii feesbuuka kiyyaa koomentii takka faaraan isinii kaaya achiin gama keessaan dhuftee na dubbisuu hin dandeessanii haala itti gargaartanii fi kana kana anaatitu lakkoofsa isaanii isinii kannee warra ijoollee adaa yoo inni jaleftu hojii isin qunnamsiisaan isiniin jaa inshaallah akkana obboleeyyan kiyya tanumaaf hin fituu kan qabaddee dhufee hin qafituu biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qilleensi biyya ormaa maa kophaa siraasa. Gali biyya baakee haajaa rabbi baasaa. Ol ilaallaan samiidha samiin ni fagaata. Gadi ilaallaan dacheedha dacheen ni jabaata. Dachee biyya ormaa isheen dhiyoo jirtu. Gara jabeettiidha malaa namaan ibsu. Namni biyya bahee maal qananii qaba? Biyya isaa yaadatee yaadaan qalbii caba. Laaqananii jedhamti naannoo qomooti. Laaqananii jedhamti naannoo sabati. Yaadaduu yaadadheetti. Qilleensi biyya ormaa maa kophaa siraasa. Gali biyya baakee haajaa rabbi baasaa. Ol ilaallaan samiidha samiin ni fagaata. Gadi ilaallaan dacheedha dacheen ni jabaata. Dachee biyya ormaa isheen dhiyoo jirtu. Gara jabeettiidha malaa namaan ibsu. Namni biyya bahee maal qananii qaba? Biyya isaa yaadatee yaadaan qalbii caba.